Intala takka hijaabaan seente jee yuunivarsiitii. Garuu yeroo baatu mini skirt iin baatee. Tana ammoo jiinsii uffatteetitti seente, musliimaa bar. Yeroo gabbaatu ammoo hijaaba uffiseeti baase. Aboo, shamara teenya cufa Rabbii hijaabatti haa urgeessu. Saahiba kaayyoo guddaa ka lammadaa eenyu ni beektanii? Mee tana isinummaan na gargara. Rasuula booda sallallahu alaihi wa alihi wasallam irra caalaan ilma namaa eenyu? Harka baasaa namni dubbisee isaanii. Ayi, ijoollee na hojii dhufteetu deebisaa qaanyii. Deebisee dhageessanii? Haraarsoo laal. Silkii nu jalaa kaasuu didee amma deebii deebisa. Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an saahiba kaayyoo. Kaayyoon isaa, jaalawwan kiyya, kaayyoo ajaa'ibaa, gurbaa qulqulluu bar, radiyallahu anhu wa ardaa. Gaafa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Rabbiin kiyya jalla jalaalu Rabbii nabii godhee na ergee gaafa je'uuni, jecha dhugaa san "Ashhadu allaa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh" jechuudhaaf arrabni isaa hin gingisne. Yeruma san gabbee da'waa godhu seene. Har'aan tana beekumsa meeqa oduu qabnuu bar, Qur'aana kaan juuza guutuu haffaze ja, kaan 15 haffaze ja, kaan 10 haffaze, cal je'eetuma salaatee karaa mana isaa deema. Aboo, naman barsiistu. Inni yeruma san gabbee sahaabota gurguddaa alayhim min Allaahi ridwaan Sa'ad ibn Abi Waqaas fidee dhufe lan. Abdirrahmaan ibn Oofid, Xalahaa ibn Ubaydillah kana fidee dhufe. Abi Ubayda isa fidee dhufe, jaalowwan kiyya. Uthmaan ibn Affaan, sahaabota addunyaa tana keessa oduu jiranii alayhim min Allaahi ridwaan, warra jannataa warra ja'ame, warra gootaa siidaa gurguddaa kana, jara kana cufaatu qabee dhufee harka isa irratti islaamawan. Dalagaan isaan hojjetan cufaatu miizaana Abii Bakr Siddiiq alayhim min Allaahi ridwaan achirratti jiraattuudha, jaalowwan kiyya. Gaafa tokko laal, sallu ala nabi. Hadiisa Imaam Muslim sahih isaa keessatti fide. Rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, Abi Hurayra irraa dhufe radiyallahu anhu. Anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaal, maal jee? "Man asbaha minkum al-yawma saa'iman," jeen sahaabotan. Man asbaha, eenyuutuutu ganamatti seenee, minkum, isinirraa, al-yawma, arraan tanaan keessatti, saa'iman, haala soommanaa taheen eenyuutuutu ganamatti seenee jennaan, qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu, "Anaa," jeen abbaan Bakri. Mee lalgaa, akkana ummata hedduu kan Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam isa qofaatu deebisee, arraan tanaan keessatti isinirraa eenyuutuutu miskiina nyaachise? "Anuma," jeen ammas abbaan Bakriin radiyallahu anhu. Arraan tanaan keessatti eenyuutuutu nama dhukkubsate dhaqee gaafatee jennaan, Abii Bakriin Siddiiq radiyallahu anhu, "Anaa," jeen. Arraan tanaan keessatti janaazaa irra salaatee qabrii ka geesse eenyuu jeen arraan tanaan keessatti? Kana cufa qaala Abuu Bakriin radiyallahu anhu, "Anaa," jeen. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Majtama'na fi imri'in illaa dakhala aljanna." Wanni afuran tun guyyaa tokko keessatti soommanuun, sadaqaa kennachuun, nama dhukkubsate gaafachuun, janaazaa irra salaatanii qabrii geessuun guyyaa takka keessatti dhiirticha takka keessatti waa walitti hin qabamtu. Walitti qabamtee hoo yoo warra jannataa ta'e malee waa hin taane jedhan. Maatii teessan waliin Rabbii warra jannataa isin haa godhu. Ahoo, eenyutu akkana godhuu danda'a? Guyyaa takka bar. Guyyaa takka, ajallakumullah, jaalawwan kiyya islaamaa, guyyaa tokko keessatti gootaa nama akkanaa qissaa isaaniituma haasawuu oduun ta'in, anaa fi ati isaan san sifaan isaanii nurraa mul'achuu qabaa, jaalawwan kiyya. Guyyaa tokko keessatti immoo ammas lal, kaayyoo isaa barta ajaa'ibaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, والحديث متفق عليه من حديث أبي هريرة أيضا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: "من أنفق زوجين في سبيل الله نودي من أبواب الجنة". من أنفق، نمني كنتي، زوجين، gosa lama، waanuma fedhe gosa lama، jaalowwan kiyya، karaa Allaha keessatti namni kannate. Huloolee jannataatirraahi lallabamaa isa lallabanii isa yaamaniin. Yaa Abdallah, yaa gabricha Allaha, haadhaa khayrun, kuni gaariidhaa ja'aniin. Faman kaana min ahli salaati du'iya min baabi salaa. Namni warra salaataatirraa ta'e ni yaamamamaa hulaa salaataatirraa. Jannata jaalowwan kiyya hulaa salaataati jira. Namuma salaateetutu achiin seenaa. Waman kaana min ahli jihaad du'iya min baabil jihaad. Namni warra jihaadaatirraa ta'es ni yaamamamaa hulaa jihaadaatirraa. Yaa warra jihaada qabsoo karaa Rabbii keessa gootan kottaa ja'aniini hulaa saniini jannata seenan. Waman kaana min ahli siyaam du'iya min baabi rayyaan. Namni warra soommanaatirraa ta'es ni yaamamamaa hulaa baaburrayyaan tayyaamtu dheebuu baastuu jechuudha. Namni soommana asitti soommane ni dheebotamu akkam guyyaa qiyaamaadhaa dheebuu san dheebochuun hin jiru. Warra guyyaa san dheebuu boo Rabbii sin haa taasisu. Hulaa soommanaa sanii ni yaamamaa. Waman kaana min ahli sadaqati du'iya min baabi sadaqa. Warra sadaqaa asitti kannuun beekamanis hulaa sadaqaatitu jira sanii ni yaamamaa. Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam yeroo jiru qaala Abuu Bakrin radiyallahu anhu bi'abii anta wa ummii yaa Rasuulallah, akkana jeen haadhaa fi abbaan kiyya daraniin si jaaladha jechuu bar isaan siif fidaa haa ba'anii yaa ergamaa Allaha, namni huloolee tana cufaanuu yaamame rakkoon takkaahu isarra hin jirtu. Wahal yudu'a sa yaa ergamaa Allaha ni yaamamaahi ahadun tokkoon namaa min tilka abwaabi huloolee san cufarraa kulliyaa huloolee san cufarraa namni yaamu ni jiraahii je'een. Mee takbiirtaan eessa jirti? Bar hulaa takkaa miti bar mush hulaa salaataa qofa taadiifa kanatti wajji laalle hulaa salaataati jira, hulaa sommanaati jira, hulaa jihaadaati jira, hulaa sadaqaati jira. Huloolee tana cufaan mush takkaan seenu yaa Rabbi warra jannataa nu godhe. Na'am akkas jee karadhu yaa Rabbi firdoosa laalaa naa kan jeen akka Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam idhaa sa'altumullah wal hadithu fi sahih al-jami gabaabsine firdoosa laalaa karadhaanii jee bar. Hulaa tana cufaan namni tanarraa yaamamu ni jiraahii jennaani qaala sallallahu alaihi wa alihi wasallam na'am ee namni yaamamu ni jira. Wa arjuu an takuuna minhum aniin kun nin kajeelaa atiin kun isaanirraa ta'uudha je'een jaalowwan kiyya islaamaa. Riwaayaa Imaamu Ibn Hibbaan صحيح إساء كيستي أوديس بسند صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث ابن عباس رضي الله عنهما وفيه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال أتين كن إسو مسني جئن كسدتن إنسان. الله أكبر الله أكبر. إيه ولا هذا في أبا إفي تفتلو أولو تجرا ولا زكاة تجرا ولا إجا إفي حرام الرا جبسو namaaf tola oolutu jira. Saddeettaniin gabaabsinee jaalawwan kee islaamaa guyyaa qiyaamaadhaa Abii Bakr Siddiiq radiyallahu anhu achiini seena isinii fi maatii teessanillee warra sanirraa Rabbi isin haa taasisu. Awoo kaayyoo kana agartanii? Muushi normaal. Kunumatti jiruu qancarree takka jiraachuu ta'a ammaan tana nuti jiraannu tana moo? Laa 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 laa. Hoolaa saddeettaniin akkana kaayyoo akkanaa nu barbaachisaa jaalawwan kee. Haaya ta'uu mari isinii himu takka. Awoo hiifattaniin saaboo kam jetta boo? Oo balaa xaadhii isaa uummata haramayaa. Gaafa tokko laal ta'uu mariin isinii hima bar. Radiyallahu an. Hadiisa isaa Haafiz Abu Nu'aymiitu kitaaba isaa Hilyatul Awliyaa keessa fide rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Sahaabota wajjin oduu kana taa'u jiruuti saahiboota isaatiin maal jennee beetanii? Diina Islaamaa kana bar ammas bar numa shuuraa bar namuutu numa ta'ami diina Islaamaa kana akkamitti babal'isnaa akkana jaaban. Rabbii keessan kadhattanii yoo Rabbiin keessan kadhaa teessan isinii qeebale maal godhuu feetanii yaadni keessan maalii jeen tokko harka baasee maal jeeseetan ani Rabbii kiyya wannin kadhadhu yaa Rabbi dahaba naa kannii birriifa san fuudheetiin karaa isaa keessa sadaqachuu fadhaa jeen. Aya warra biraa jeen ka biraa tokkos baaseetiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lu'lu'a daayimandii kanneen dhagaa qaqaalii jiraami waan akkanaa naa kannee karaa Rabbii keessatti fi sabiilillaa sadaqachuudhaan barbaadaa jeen. Nama biraa jeen yaa bulchaa muumintootaa yaadni keenya nuti kanumaa jedhani. Ati maal jettaa jennaan an silaa Rabbii kiyya jalla jalaalu Rabbii maaliin karadhanii beetanii jeen akka Hudhayfaa ilma Yamaan akka. Gootaa akka isaa san akka heddummeessuun kadhadhaa. Akka Mu'aadh ibn Jabal akka isaa heddummeessuun fadhaa. Akka Abii Ubaydaa ibnul Jarraah akka isaa heddummaatuun kadhadhaani. Akka Saalim Mawlaa Abii Hudhayfaa alayhim min Allaahi ridwaan, jara gootaa kana akka isaan jarri akka isaanii san heddummaatee diina islaamaa warra bal'isu, daa'ii saadiqoota mukhlisoota warra ulamaa'ii rabbaanii kana akka jarri san heddummaatuun kadhadhaa jeen. Jaalawwan kiyya islaamaa, takkaan isinii hima, achi keessaa naa hayyamame. Gaafii gaafanna, aadaa nu taate, nuufis hin deebistan, garuu numa gaafanna, boo rabbii jira. Saalim Mawlaa Abii Hudhayfaa eenyu beeka? Radiyallahu anhuma. Gargaarame kaameeraa daak anarra qabe isinirratti hin qabne, maal isatu hangatti yaadanii ana gamaan bishaan hin dhugamu maal jette meejaa. Saalim Mawlaa Abii Hudhayfaa eenyu beeka? Awwan naguyyumaa areeda gurguddistanii akkas taatu, zarraaf isin jenna hoo. Wallaa maali hoo, am cool boo, atis come on, waan akkanaa nan gaafati, waan biraa nagaa akkasii jedhee. Oo daak bakkuma cufa numa jirti wanti gartee. Saalim Mawlaa Abii Hudhayfaa jechuun, obboleeyyan kiyya, radiyallahu anhumaa, isaa fi gootaa isaatu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam odoo Makkarraa Madiinaa hin godaanne sahaabota gurguddaa san isaan dura bahee ka isaan salaachisuu ture isaa yoon isiniin jee akkam jettan? Sahaabaa gootaa guddaa bar takka cufa haafiza ka ture isaatu dura bahee ka isaan salaata jama'aa salaachisu. Hadiisas akka wal beenu, jaalawwan kiyyaan, akkanumatti hin odeessu bar, ragaa dhayeetitin isinii hima, tanaan nin boonaan isiniin jaa. Wal hadiisu rawaahu al-imaamu al-Bukhaari. Awwa rabbi sodaadhu, imaamu al-Bukhaari odeessa isaa keessatti, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, Abdillahi ibni Umar irraa dhufe radiyallahu anhuma, isaatu dura bahee salaachisuu ture. Ammas hadiisa biraa oduun isinii himee takka amma, sallu ala nabi. Sheekootii lamaaniitutu odeesse. Abdillahi ibni Amr ibn al-Aas irraa dhufe radiyallahu anhuma, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam nama afur irraa Qur'aana qara'aa jaan. Nama meeqa? Nama afur. Eenyurraa Qur'aana qara'aa jee? Abdillahi ibni Mas'ud. Eenyurraa Qur'aana qara'aa jee? Saalim Mawlaa Abi Hudhayfa, gurbaan ammaan tan isin hime. Kaanoo eenyu? Ubay ibni Ka'ab al-Ansari. Kaan eenyu? Mu'aadh ibni Jabal al-Ansari. Alayhim min Allahi ridwaan. Mee kabajaa akkami, jaalawwan kiyya? Jara afuran kanarraa Qur'aana qara'aa. Warri akkanaa akka heddummaatuun fadhaa. Ijoollee teenya ta Qur'aana nuu qaraa sun agarre, haafizul Qur'aan godhee, ulamaa'ii rabbaanii, hadiisaa fiqii waayyuu isaan barsiisee, yeroo fitnaan dhufte dura dhaabbatanii goota warra diina islaamaa asiinii miti asiin nu qalaa jiru muy sodaata akka mana akka keenyaa mana keessa akka dhokotu, jara gurguddaa kan akka isaanii akka heddummaatu. Mee Abii Ubaydaa radiyallahu anhu, hadiisa sheekootiin lamaan odeesse, Anas ibn Maalik irraa dhufe radiyallahu, Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam amiinu haadhihi umma, amanamaan ummata kiyyaa Abbaa Ubaydaatii jee radiyallahu anhu. Mee kabajaa akkami? Amanamaan ummata kiyyaa Abii Ubaydaadha. Hudhayfata ibn al-Yamaan isaa fi abbaan sahaabaadhaati, alayhimaa min Allaahi ridwaan. Iccitii Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka beeku eenyu ture? Isa. Haaya, ta Mu'aadh tana naa hayyamaa boo. Ta Mu'aadhoo, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, ija tiyya dura qalbii tiyyaatun na booya. Gurbaa san nama xiqqaataa tokko laa 18 diina islaamaa keessa amata 16 jiraate jechuu kiyya. Amata meeqatti islaamawee? 18. Diina islaamaa keessa amata 16. Gaafa inni du'e amata meeqa jechuu? Ama 34. Mallattoo zal'aalam hin banne dhiiseeti deemee gurbaan kun. Namni amata 18 as keessa nu bira hin jiru, jaalawwan kiyya? Ka ama 34 hin jiru? Ni jira. Garuu hadiisuma takka bar manaaqiba isaa nin himna yoo jenne hin dhumtu bar. Sahaabaa hadiisa 157 dabarse qabadha. Hadiisa 157 sahaabaa nuu dabarse. Hadiisa Imaamu Ahmad musnada isaa keessatti fide bisanadin sahihi, rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Mu'aadh ibn Jabal Abi Abdirrahmaan isumarraa dhufee, wa alayhi min Allahi ridwaan. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wallaahi innii la uhibbuka yaa Mu'aadh jeen. Allahaanin sii kakadha, aniin kun sin jaaladhaa yaa Mu'aadhow jeeni. Abboleeyyan kiyya, mee silaa bar anaa fi isiniitutu wallaahi yaa ergamaa Allaha si jaalannaa jechuu qabnaan moo kam? Inni ammoo kakatee guddaan kun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahaanin sii kakadhaa yaa Mu'aadhow, aniin kun sin jaaladhaa je'een jaalowwan kiyya islaamaa. Mallattoo akkam dhiise? Muuy guyyaa 3 duutee irraanfatamu. A'uudhu billaa min ghadabillaa, guyyaa 3 booda irraanfachamu. Jara akkanaa akka maaliif ni beektanii daa'iin baaxilaa hedduudha bar. Sooshaal miidiyaa tanan agarre ni fayyadamtanii mi? Akkana heddummina isaanii akka wal gargaaran, ammas warri haqa akkasitti waliif hin tumsu. Ni xiqqaata haqni. Waqaliilun min ibaadiya shakuur illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa qaliilun maa hum. Rabbiin qaliilee san nu haa godhu. Xiqqoo dhugaa xiqqoo ni beekaman baaxilli akkana. Aalima rabbaanii bar gaaf tokko YouTube tana keessa deemeetiti Allaama Muhammad Hasan Wildadadaw Ashinqiixi, hafizahu Allahu wa ra'aahu wa matta'ahu Allahu bisihhati wal aafiya, aalima guddaa ulamaa'iin islaamaa ni qabna jennu isa tokko. Amman tan jaalawwan kee islaamaa viidiyoo isaa tokko laaleetitin nam 28,000 laale, ta 600,000 laalellee ni jira, ta 1,300 laale ni jira. Chaarlii takka jaalawwan kiyya ka islaamaa laaleetiti warra faranjiiti 7 biliyoona laale. Yoon isin hin jekkam jettan, miliyoonaa miti bar, 7 biliyoona. Xiqqoo kanaaf isin je qaliil mu'minni dhugaa qaliil wal beekan mu'minoonni, ammas warri baaxila akkana. Maal ta'uu feetan laala? Oduu kana isinitti hin jenne, takka jenna jaalawwan kiyya. Ijoollee xixiqqoofillee takka jenna boo, rabbumaatu jiraate irraan tana. Ammaan tana maal je'e amiirri keenya Abbaas eenaalloo Abbaas, rabbii umrii haa dheeressu boo. Umrii dheertuu barakaa qabdu, dalagaa gaarii hojii rabbii haa kennuuf. Aboo isiniifillee rabbii haa kennu. Diimtuu akkasaa takka xiqqoo rabbitti haa qabu boo. Isinillee isinitti haa qabu boo. Maqaddaa qabachuu san rabbi isinirraa haa baasu boo. Sheekh Abdurrazzaaq hafidahullah waraa maal jee ganda tokko dhaqee du'aayii godhee aruusa irratti, aboo salaata subii duratti rabbi qaama isin haa dhiqachiisu jeen. Aamin hin jenne, isinoo aamin hin jettanii? Awoo isinii qaxariidha boo, awoo rabbi akkas isinii haa godhu. Awoo. Awoo kuni woo jabduutti jira woo. Awoo ati waan takbiirtaa nuu goote jecha, awoo ati rabbiin lama sitti haa qabu woo. Rabbi jira woo. Waan biraa hadiisa qaraatanu. Usulli aqiida. Hadiisa jecha keessa arbaa'uun afaan ni jirti. Garuu aqiida. Hadiisa amma Riyaadu Saalihin namni qara'uu jiru kan qara'uu jiru. Haya, rabbiin waa eegalsiisu kanas. Warra Haramaayaa warra as jiru kanaaf isaan ijoolluma yuunivarsiitiitti qara'amu, isaanuma qara. Oo akkas taatu hariiba qaba. Nagee jirtan gaa'oo. Wandalaaxeedha malee nageewwan jirtan. Rabbi isinitti hawaasu. Tanuma warra qaqqaraa'uma jiidoo dha'uun hin jirtu akkas. Hin jirtu akkasi. Hin jirtu akkas. Siin galle waan hin Siin galle. Ee jee. Siin galle waan hin jee. Siin galle maal hin jee miinaa hin. Awalaan bishaan bareedu tanaan si afan. Maal hin jee. Jee egaa kaameeraan sirra jirtu bishaan tana kaaf si galu. Awoo boombiin itti kennu jira si jira. Awoo hanga kaaffattee oo rabbi si qabadoo. Lagi tajanne maal inni eeda qaraatii gaa eega ijoolleen akkana qaraate gaa ammaan tana warra Haramaayaa warra jiru kana garte ijoolleen teenya tun bara gizee qaraatii isaanii qaraatee gizee eeybaban booda ni deemanii. Yeroo san boodaas akkamitti akkasitti nu hooqa? Akkamitti mujaahid? San boodaas akkami gaa? Isinoo dhuftanii hin qaraatanii boo? Qaroo qabdan obboleeyyan kiyya islaamaa. Wallaa maali hogguutuu akkatanii ganda keenyaan gaaf tokko jee. Hogguutuu namuu biraa yaamtaniititi muhaadaraa namni akka isin gorsuu feetan, wallaa isin dhaabbatanii nama gorsuu hin feetanii? Hin feetanii? Mee warri feetan? Allahu Akbar. Takbiir. Onni akkasii feene obboleessu. Ani garuu ammas takka bareedduu takka akkamiin isin ijaarre beetanii namootu masgiidatti galaati minbara irratti daa'ii tahaa odoon ta'in minbara masgiidaa minbara islaama irratti namootu daa'ii ta'uu qaba. Anta injinara injinummaa ta'e oduu kana jechuu daa'ii. Daayireektara daayireektarii daa'ii. Naggaadee naggaadee amanamaa waan ekispaayerdii kan namatti hin gurgurre meeshaa dhoysee dhoysee akka ammaan tana itti jirtu ikoonoomii ni beektan. Zayita qabee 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 inni rakisha bitee ammaan tana humna qiyaamaa ka 700 ga'e gala. Inni garuu gaafa inni bitatu qarshii 450 ammaan tana qarshii 700 godhee nama gurguru. Laa ta gaafa qaalii ta bitte akkasumatti gurguru. Ta gaafa rakishaa bitte immoo akkasiin nama gurgurta. Ni xiqqaata muslimni ammaan tana ka akkasitti gurguru. Maaliif ni beektaa naggaadee yoo taate anuu naggaaduma sanii bar sitrii isaa rabbi nurraan kaasanii. Kadhaabun ashir kijiboota. Minbara islaama irratti namni daa'ii ta'e hin godhuun isin hin jaar narraa fudhadhaa. Akka hin godhu hin godhu fiiri shume hin godhu. Yoo garuu ammoo kashlaphee Mr. Xaaxxee tokko miskiina yoo taate immoo tanumaa'u alaamaan isii wannu tanumaa'u alaamaan isii. Maaliif ni beektaa ammaan tana daa'ii beekamaa ta'uun bar iiziidha. Beekaa ta'uun ammoo qiyaama. Meenaamiga. Beekaa ta'uun it takes time obboleessoo. Arba'uuna qareetiin jira jee tokko gaaf tokko anjamaa nutti godhu. Ani anjamaa tanallee hin galu gaafadhaa ijoollee xiyyaan. Akan namaa wajjin wal mormiis takkaa godheen beeku yoo na godhe obboleessoo tokko my hand karaa mana kiyyaatiin gala. Hin qaraane beete sodaadheetii miti akkasii rabshaa godhe. Arba'uuna keessa hadiisa lama da'iifaa jira. Hadiisa lameen san da'iifa naa himi san booda hojii haasoo naan jedhe. Mataa isaa lafa qaqqabe assalaamu alaikum jeetiin dhiisee deemina. Ganda biraa dhaqee daawaa akkanaa hin godhu. Ganda keenya san nin beeka beete. Ammas akka mishaashaa wal gofalchisnee kana jenne akkanumaan godhu. Ganda bira ganda keenya san hin jiru. Nin beeka nin beeka. Kanaafuu ummati akkuma jirtan kanatti dhuftanii masjiida keessanitti ilmii qara'uu salaata shanan tiifachuu keessaa salaata asrii, ishaa'ii, salaata subii dhiira yoo ta'uu feetan akkas godhuu ijoollee xixiqqoo teessanis ijoollee xixiqqoodhaa jettanii abdii muruu dhabuu jeena ta'uu hattaa jaalawwan kiyya islaamaa nama qalbii isin cabsullee qalbii hin cabinaaf. Guyyaa isin hirriiba xiqqaatan guyyaa isin hawaasa keenya keessatti fakkiin ta'uu qabaa urjii ta'eetiin mul'achuu qabaa. Kaayyoon tiyya guddachuu qabdi if bira dabaree nama biraatiin fayyaduu qaba guyyaa jettanii isin lafaa kaatan jaalawwan kiyya haasidaatuutu isin dhawaa. Jecha bareedduu takka wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru jecha tana haasawa kana keessatti nin ja'aa jedhee hin dhufne ammumaan tana rabbiin na razaqeen isin hin ja'a. Rabbi ikhlaasaa fi ittibaa fi sidqii fi istiqaamaa rabbi waliin nu haa kennu. Imaam Abul Faraj Abdurrahmaan ibnu Ali ibn al-Jawzii tuutu jee rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Gurbaa tokko bar soommana sunnaa heddummeessee soommanaa ja'anii je nam takka ittiin dubbatu je. Bar gurbaan kun beekumsa qabaa ja'anii je nam takka ittiin dubbatu je. Gurbaan kun bar horii harkatee je nam takka ittiin dubbatu je. Gurbaan kun ni beekamee jennaan haasidoonni akkuma jiranitti itti dhufanii je. Guyyaa maaliif jee egaa nama dura dhaabbattee yeroo ati haasoftu beekamuun keessan ka hin oolamne haa fudhattu yeroo. Anuu beekamee bara ammaan tana. Rabbi ikhlaasa nu haa kennu. Wallahi. Ajaa'iba na daabarni goba lafaa wallahi. Oh wanni duraan. Yaa Rabbi achumatti jaan narraa qabi. Baabata namaan beeku ani. Achuman narraa qabi jaan baabata nan beeku ani. Sii dhufan. Kaameeraa sirra jira. An masgiida keenya nin beeka. Anaa fi masgiida irra kaameeraa jira. Khayrii 99 qabduun dubbatu dogoggora ta'e qofa si eeggata. Warra akkanaati jira. Rabbi warra san irraa nu taasisa. Isaanillee Rabbiin irraa haa jijjiiru. Yoo isin waan akkanaatiin ta'uu fadhaa yoo jettanis eenyutu sitti haa jamaatifa. Nama akkana isin hin jedhus hin dhabamuuti. San odoon isin hin himne takka ammaa sallu ala nabi. Lal. Hadiisa gaa nuti ofii nu godha gaa ragaa nu aadaa nu taate miti ana kunumatti hadiisa haasa'u tana hattuun ibsaa rabbi hattus nu godhini itti bismillah. والحديث رواه الحافظ أبو النعيم في الحلية والدارمي في سننه والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي رحمة الله عليهم رحمة واسعة. عبد الله بن عباس. Radiyallahu anhuma gurbaa ansaaraa tokko maal jeeni? Yaa gurbaa ansaaraa, amma sahaabonni rasuulaa sallallahu alaihi wa sallam hedduudhaati. Eenee ilmii irraa haa barannuu jeen. Sahaabaan hedduu amman tan. Eega rasuulli salawaatullaahi wa salaamu alaihi du'ee booda irraa haa qaraanu jennaan. Yabna Abbaas, maaltu sii dabate? So what are you talking about? Jeen obboleessu. Ummati gurguddaan siidaan kun osoo jiru eenyu sitti haajamaa jeen. Meelan onnee keessa nama diruu bara. Eenyu sitti haajamaa jarri gurguddaan kun oduu jiru jennaan dubaree inni akkana naan jee duuba deebi'a. Achumatti jeen akkasii achumatti. Ani ilmiin abalu bira jirti yeroo naan jaan abalu biraan dhaqan irraa hin fudhatu. Abalu bira jirti yeroo naan jaan abalu biraan dhaqan irraa hin fudhatu. Abalu bira jirti abalu. Nama gariifaa yeroon mana isaanii faa yeroon dhaqu qayluulaa xiqqoo ciisu jira gaa shikifii jirami xiqqoo ciisu jira. Anis huluma isaa duraan ciisaa jira. Yeroo kana qilleensi kun hurree dhukkee akkanatti narra fideetiti narratti naqaa. Ilmii tiyya irraa hin fudhadhee. Gaafa kaan jaalowwan kiyya ka islaamaa orma kana caalaa bar masgiida min xaraf ilaa xaraf warra guutee darsii isaa qaraasisu jiru gurbaan eenyuutu sitti haajamaa jeen gurbaan ansaarotaa san alayhim min Allahi ridwaan isa agare gaa taa'ee darsii qaraasu tafsiira, hadiisa, fiqiidha, ayata sababu nuzuulii kana isa laaleetiti haadha alfata gurbaan kun kaana aqala minni narra aqila turee jeen jaalowwan kiyya islaamaa. Hin ta'uu hin dandeessu ni hin danda'a lakkii hoo taha agarsiisaanii. Haafizul Qur'aan ta'uu hin dandeessu tahii agarsiisiin period wajjin haasawin. Aalima ta'uu hin dandeessu taha kaayyoo teessan hin himinaa dhoysadhaan. Maaliif ni beektanii amma isin ijoollee gaa yuunivarsiitii akka gaariitti as keessa nu keessa jiraa miti scientific factidha jaalowwan kee islaamaa warra kaayyoo isaa dirree baasee dubbatee fi warra dhoyse eenyutuutu kaayyoo isaa galmaan ga'e warra dhoyse warri dubbate ka geesse ibseeti. Kataate mee ilaalaa mee gaafa dura mee ilaalaa darsii aboo samarri haa dhufu bonaa haa dhufu bonaan eegala bonni dhufee hoggumee kanuu rabbi. Cal kitaaba qabi maal qaraa hojjetan Riyaadu Saaliin qabadhu taa'ee hojii qaree. Maal qaroo hojjetan tajriida kee qabadhu kottu hojii qaree. Maal qaroo hojjetan tafsiir hin dubbatin fiduma taa'e guyyaa san atuu if ajaa'ibda. Hin dandeessanii isin hin jaami wajjin haasawina taha agarsiisaanii. Akkam jettan? Walii gallee? Yaadaa muraada keessan rabbi isiniif haa guutu. Niyyaa isin niyyattan akka isinii niyyattanii olitti Allahan isinii haa ta'u. Akkasiin isin jaa taha agarsiisa. Qalbiin isin cabsa jee abbaa maaliif isinii dhufte keessaa hoo gise meeqa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru an nama gatii qabu miti hin laale an lubbuu kiyya irrattu. Gaafa tokko gurbaan tokko maal naan jee ni beektani warabbil kaaba gatii qabaadheeti miti. Masgiida keessa oduun ishaa'ii boodaan haasawu khutbaa godhuun turre ishaa'ii boodaan haasawu ishaa'ii booda daqiiqaa 37 daqiiqa 39 43 gaafaan haasawu illee ni qaba ishaa'uun boodaan haasawu khutbaa godheen beeku takka amma khutbaan hin godhaa miti godheen beeku. Gurbaan tokko maal naan jee na yaame zuhurii anumaa salaachisee assalaamu alaikum warahmatullah assalaamu alaikum warahmatullah itti garagaltee gaa sunnaan akkasii gama kana harka taa'uun qabdu akkuma amma taa'u jiru waan itti garagaluu qabda. Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam akkasi taa'e hatta dogoggora warra salaata nama salaachisuutu irraa tun gama sanii garagaluun akkanumatti kan ati jiru kan taa'e astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta salaamu minka salaam tabaarakta yaa jalaali wal ikram na yaam yeroo na yaam tasbiihaa hoo baran kaan fixuu nani san booda maal naan jeeni beektaa ati nama dura dhaabbattee yeroo nama gorsitu gorsi ati nama gorsitu namaaf hin galuu naan jeeni. Fi ammas bakka jannataa tana yeroo namatti himtu koostar jettaa amma haasawaa kiyya keessatti koostar isin ji'an awoo naa deebisaa gata awoo mee takka iyyaati naa deebisaa gaa awoo naman seeqoo obboleessoo koostar jettan anyi ammaan tana gaa yoo haasawaan an haasawu kun namaaf hin galle obboleeyyan kiyya islaamaa hay jarri kun cufaatu ammaan tana yoo xiqqaate daqiiqaa meeqaa suni daqiiqaa meeqaa suni saa takka haasawini saa takka haasawini awoo sa'aan tun guyyaa qiyaamaa warra ragaa nu baatu rabbi nu haa taasisu. Egaa sa'a takka akkanumatti namarraa gubee miti. Wallaahi natti dhaggeeffameeti ay cal je'eetuma dubaree namni kun taa'ee dhaggeeffu jira. Nama tokkoon qaba nama saniin hin mari'adhu jennaan gurbaan sana haasida keetii naan jedhe. Aslan gurbaan kun sii uunfadhu haasida keetii. Yoo silaa haasawni ati namaaf haasoytu namaaf hin galle namni kun cufa afaan banee maa si dhaggeeffataa naan jee jaalowwan kee islaamaa. Amma hin fudhanne an saahiba kiyya. Ati laa saahiba kiyya waan na taateefi kana deeggartee kana jettiin ja'ani obboleeyyan kiyya ka islaamaa.